Seenaa fi badiisaa kaleessaarraa barachuun kan hin gaabbine har'as akkuma kaleessaa ilaalcha dullummaa irratti kan cichee waraana malee yaada haaraa fi guddina kan hin maddisiifne murni abbut ammas gocha badii wal fakkaataaf diinota keessaaf alaa wajjin socho'aa jira. Uummanni Tigraay waraana darbeerraa haalaan utuu hin bayyanatiin garichi waraana haaraa eegaluudhaaf foolachaa jira. Gaaga'ama haaraa uumuun dargaggoota abdii borii ta'an abdii isaaniirraa gufachiisuun aadaa kan taasifate garichi ammas humnaan dirqisiisuun dargaggoota gara wiirtuuwwan loltummaatti guuruusaa itti fufeera. Uummanni Tigraay gochi badii ilmaan isaarra gahaa jiru kun akka irraa dhaabbatu haalota garagaraan sagalee isaa dhageessisuun diddaa murnichaaf qabu agarsiisaatii jira. Kanuma bu'uureffachuun manni maree nageenyaa fi jijjiiramaa Tigraay guyyaa boruu hiriira nagaa qopheessee jira. Hiriirichi rakkoo naannoo Tigraayitti murna abuutiin uummata Tigraay irra gahaa jiru mootummaan federaalaa fi hawaasni idila addunyaa akka dhaabsisan waamicha taasisuuf akka geggeeffamu ibsameera. ወደ ሌላ ዙር የጦርነት ዝግጅት እየተደረገ ያለበት ሁኔታ ስለሆነ haalli waraana gara biraa fi qophiin itti taasifamaa jiru waan ta'eef gareen badii kun seeraa fi waliigaltee idil addunyaa diiguudhaan labsii bosonaa baasuudhaan dargaggoota keenyaaf uummata keenya bittinsuu irratti argama. Sanbata adoolessa 11 ganama sa'aatii 12 eegaluun addabaabaayii masqalaatti ba'uun hiriira nagaa uummataan geggeeffamu irratti hirmaachuu qaba. Kaayyoon hiriirichaa badii hunda galeessa naannoo Tigraayitti taasifamaa jiru kan bu'uureffate hawaasa addunyaa fi mootummaa federaalaaf dirqama isaanii akka baataniif uummanni bittinnaa'u irraa dhumaatii irraa akka ooluuf sagalee keenya kan itti dhageessisnu ta'a jechuudha. ህዝቡ ከብተና ካላስፈላጊ እልቂት እንዲድን ጥሪ የምናደርግበት ድምጻችን የምናሰማበት ጉዳይ ይሆናል ማለት ነው። Haadholiin Tigraay ijoollee isaaniin gargaaramuu fi utubamuu malee du'a ijoollee isaaniin gaddaaf gadadoof saaxilamuu hin qaban kan jedhu dhaadannoo dhalattoota naannichaarraa dhagahamaa jirudha. የተላላኪና የትርምስ ባህሪውን ቁልጭ አድርጎ የሚያሳየው amala ergamaa fi burjaajessuu qabu ifatti kan mul'isu dargaggoota keenya dirqiidhaan bobbaasuu qofa utuu hin taane biyya hin beeknetti erguu fi gurguruudhaan kaayyoo isaan hin beekneen haalli akka baalaatti harca'aa jirantu jira. Kanaafuu dhimmoota kana hunda yaada keessa galchuun hiriirri amma taasifnu tokkoffaa waraanni haa ga'u dargaggoonni keenya oomishtoota kan biyya ceesisanii fi ijaaran malee waraana kaayyoon isaan beekamneef sababa deemaniitti harca'an gadadootti argan waan hin jirreef sababoota sadan waraanni haa ga'u waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra haa ooluu fi dargaggoota dirqisiisuun haa dhaabbatu kanneen jedhu bu'uureffachuun hiriirichi ni geggeeffama jechuudha. እነዚህ መሰረት ተደርጎ ሰልፉን ይካሄዳል ማለት ነው። Manni maree nageenyaa fi jijjiirama Tigraay dhalattoonni naannoo Tigraay Finfinnee fi naannoo isheetti argaman guyyicha addabaabaayii masqalaatti argamuun sagalee isaanii akka dhageessisan waamicha dhiyeesseera. በፕሪቶሪያ ሰላም ስምምነት የተገኘው አንጻራዊ ሰላም የስምምነቱን በመጣስ ወደ ዳግም ጦርነት nageenya waaraa waliigaltee Piriitooriyaan argame irra deebiin waliigalticha diiguudhaan waraana haaraatti seenuudhaaf gara badii socho'uu irratti kan inni argamu. Sababa kanaan dargaggoonni Tigraay haalli naannicha keessa akka jiraatan isaan dandeessisu waan hin jirreef gara miilli isaan ofitti deemuudhaan rakkoo fi godaansaaf saaxilamaati jiru. Haadholiin Tigraay ijoollee isaanii olfachuudhaaf humna dhabanii konkolaataa ijoollee isaanii fe'anii deeman dhagaa qabatanii dhaabsisuuf yeroo yaalanitti hidhamaati jiru. Dirqiin dargaggoota waraanatti bobbaasuun kun lafa gabaatti, mana amantaatti, lafa boochaa fi naannoo hawaasni argamu kamittuu hojiin kun raawwatamaa jira. Kanaafuu dhalattoonni giddugaleessa biyyaarra jirru keessattuu lakkoobsi dhalattoota naannichaa magaalaa Finfinnee jirru hedduu waan ta'eef rakkoo fi gadadoo ummatichi irra deddeebiin dabarsaa jiru kana dhaabsisuun akkuma lammii Itoophiyaa kamittuyyuu nagaadhaan hojjetee haalli itti galu akka uumamuuf sagalee keenya mootummaa federaalaa fi hawaasa addunyaaf waamicha keenya dhiyeessuudhaaf hiriira waamichaa kaayyeeffateedha. ለመፍጠር ድምጻችን ለኢትዮጵያ መንግስት ለመላው ኢትዮጵያውያንና ለዓለም አቀፍ ማህበረሰብ ጥሪያችንን ለማስተላለፍ ያለመ የሰላማዊ ሰልፍ ነው። Finfinneetti guyyaa hiriirichi gaggeeffamutti dargaggoonni naannoo Tigraayitti argaman ammoo manaa bahuu dhiisuudhaan mormii isaanii akka ibsatan manni marichaa ergaa dabarseera.